Kana godhuuf maal nu gaafata? Qaamni keenya qaama jabaa ta'uu qaba. Qaamni keenya flexibility ta'uu qaba. Qaamni keenya saffisa kan qabu, haalan saffisa qabaatu qaba. Qaamni keenya xiyyeeffannaa kennee haala adda addaati sagantaa adda addaa irratti barsiisan keenya kuni haala addaatiin nu leenjisaa ture jechuudha haala kana keessa. Gaafan ispoortii kana achi kee as dhufee bara dhugaa dubbatuuf ani wareegama guddaatti kafaleetiin jira. Harar kanarraa dhufeetiin fakkeenyaaf barataa gaafan turetti ummata achi keetiin sa'a 8 ummata yoonni amma kan hin cirorraa ka'u ta'e sa'a 11 asin seenaa sa'a 11 akkan seenee mana ispoortiin galee jechuudha. Mana ispoortii galee hojjedheetiin saftii ganama hojjedhee saftii sa'a booda hojjedhee alada ganama hojjedhee alada sa'a booda hojjedhee isniina ganama asirraa ciroo deebi'ee barumsa kiyya baradhaa jechuudha. Haala kanaa keessatti nuti bu'aa bahii guddaa kafalleetii ispoortii kana dalagaa turre. Ispoortii kaaraate kanaaf kabajaa guddaa qabnaa, bakka guddaa qabna. Kanaaf gaamaa sargalatoomin isiniin ga'a. Asumaan ammoo warroonni mana keessanirraa mana ispoortii dhufuun isinitti ulfaate asirraa barumsa fudhadhaan isiniin ga'a. Maastar magaalaa Ciroorraa gara magaalaa Arii deddeebi'aa barachaa ture. Aarsaa inni waggaa san kafaleen har'a ispoortiin qaama isaaf taateen isiniin ga'a. Galatooma.